Eshi tole dawatota kenya bagana gan uftani sinin jeda ani makanko tashaler basan jeda ma ojeta misomo undati ogese sansi bikiltu ganda lencati bakka manu titi argamnu kuni ana tokke kutaye ganda lenca zoni abebe fi shabalali akkasuma simo gare misoma abebe tokofat bakka manu targamnu kun masiko nambula dadure obbo lama dandanati ega addo kanetti kanuti ilallu afiretti kanuti ilallu jechu amma kalattuman gara masi obbo lama dandanade emne tawo adi akata ti godamu fi yomi ti godamu kakabu wanu manu ilalla jechu amma kalattuman gara masi obbo lama dandanade emne Meo jiwan egumsa midani lalchise akka nanno kanatis kesuma sagatta elbisan walqabate akkasuma simmo taawot gochuudan aramudan rakkuwan mulata matu jira kananna kanatti ma yero dan aramudi sun kun bae ga baqa sirritta aramudi sun bae rakko enni lamata taawo ser yero dan facasu di sun guyasa hegne facasu di sun rakko da ni sadafan elbisa eguma sikenya ratto to gana ma galgala ma sikenya kesa senne elbisota kana hegne rakko kana ofuma kenya furu hindan de nyaay tole obolama karakoti wantoni mulachu dandan yokani mo mulatanis wanti sinkastanjira kesuma yegumsa midani walqabate akka ganda kenyatis akuma nanotisi rakonjiru malinni araman yerosa e game inarama moyota e omishtuma kenyani resajechu kana male sakasuma le tawo adi tigochun faida samaini jenne kanilalu yota e siriti sakana betu malif akanyata dabalalati kenna majechu akani siriti dalu gochu dandaechu kana garu yerosa re dabarsinen kenina yota e rakko samaani faydaan qabu keessuma xaawadiin jechuudha erga aramaan qulqullaa'ee xaawadii tikinna jechuudha inni kun faydaa guddaa qaba callummaa keenya dabaluu keessatti akkasumas immoo eegumsa midhaanii walqabatee rakkoon inni guddaa maanni rakkoo ilbiisaati maasii ofii sakkaataachuu dhabuun akkuma isin kaastanu kun rakkoodha jechuudha maaliif maasii keenya yeroo yerootti sakkaatta'anu yoo ta'e midhaan keenya maal ta'a jechuudha ilbiisni nyaachuu dandeessi kanaaf maasii keenya eeggachuun inni kun nurraa eegama yeroodhaan aramuu nurraa eegama akkasumallee xaawadii yeroon itti gochuun faayidaa guddaa qaba jechuudha kanaaf meesin akka qonnaan bulaa dirree tokkotti wanti inni isin gaafachuu barbaadu amma xaafii facaastanii jirtu jechuudha teknoolojii guutuu fayyadamtanii facaastanii jirtu kanaaf wanti isin qophooftan maaltu jira kana dura aramaasa guyyaa 15 keessa jijjiirtu waan maddeeshi jajjabaattee jirtuufi keessaa fufuudheeraa ammamoo gaafa guyyaa 21 keessaa fufuudhee ammamaa inni qophiin koo xaawadii bitadhee xaawadii qopheeffadhee itti naquufanidha guyyaa 35 kaasee hanga 40 gidduutti guyyaa sana gidduutti itti naquudhaaf qophaa'eetan jira namas immoo kunoo warra itti naanaqan qopheeffadheetan yeroo ammaa kana maasii koo keessatti argama. Minaan kun dafacee guyyaa 35 guuteera jechuudha. Guyyaa 35 guuteera. Hojiiwwan yeroo kana hojjetamuu qaba waa bal'aasaa nu kaasanii jirtu isa keessa amma akkuma argaa jirru kana gaa yeroo kana hojiin hojjetamu keessaa inni guddaan aramaadha haa ta'uuti garuu amma sakkaatteensa walqabate sakkaatteensa illee sakkaataa akka turtan nu kaasanii jirtu ilbiisni mul'ate illee jiru nuun jettanii jirtu amma garuu wanti nu afee jiru maanni xaawoo adii itti gochuudha jechuudha xaawoo adii kana maaliif itti goona akkamitti itti goona wanta jedhu rageenya jirra waan ta'eefi akkumas nu kaasanii xaawoo adiin kun faca'ee guyyaa 35 hanga 40 jidduutti sababiin nuti itti gochuu qabnuufi maanni guddaan midhaan keenya faca'ee guyyaa sana jidduutti tokko dhala tiilarii baay'ee baafachuu danda'a inni guddaan garuu nyaata dabalataati akka nyaata dabalataatti fayyadamuu dandeenya waan ta'eefi guyyaa sana eegnee itti kenninaan callaa fi callummaa gaarii argachuu dandeenya jechuudha isa kana gochaa jirtu maasiin keessan akkuma argina qulqullaa'ee jira jechuudha amma wanti nuuf maani garuu wantoota illee barbaachisan xaawoo humna namaa waan akkasii kana qopheeffattanii jirtu mee amma kallattiidhaan xaawoo adii kana buusuun akkamitti itti agarsiisuu dandeessu? Sitti agarsiisuun danda'a. Egaa amma xaawoo adii kana naquudhaaf aramaa qulqulleeffadhee amma kunoo xaafiirraa fageenyi xaawootti naqan saantiimeetirii 3 kun amma waan ta'u kanarraa fageesse
Chakidanis Kotkofora, Tauko, Jalana Kanande Majichala. Shitolega ma Guchana Sitagar Sisa Tolega Ela Santimetri Sadi Amashanitega Rafagata Tahira Akatan Bagaksa Akat Bagakse Nangore Samboda Mo Yuria Kutetan Boldi Chakes Akarat Kanat akata kanat ini mo disambora mo malang goda akhir man biyo cerret akka yurang kuni kilen sanis haduni sirruku tamne akata kanat ini itu usai cer tole ka ama mati ko wajini walino jacha jira ini cakiran na shogora jira ni mo kuno tau akata nak ajira kuno. Karena aku not awadi minang kenya tinang ni itu kaya dah majur. Tole upola maga aku ma jal kabaratin muka satu tan kan afahani nutim tan nama gua canu tagar sistan ijer tu halit tin tawa bus tanile bayi kan nama titol udah jatuh. Karena mi mani faida saja tani jadu sini. Awadi karena itu kenuni mi mal si faida mali raya gantu faida sama lain. Tawa karena gua sudah misani angga gua furi titina kun wanti nubar baca semua ini tawongku wani taw tawing kun ala dabalata in ala. Ala dabala ta yero dale mo ma ini homishti homishtu man in dabala ma tole ga gari da ko lamma kuma masi nukasta ni wajimata gari ke sada bartani jirtu mali fi masin ke san li ala kana ko lai tawo adi kana simu guyasa e gdani tana kun ke san homishta fi homishtu ma ke san aka da maru le nukasta ni jirtu jo ku wanta gari ko nan buto da aka ke san ni kana me irga mali ka aka ko nan murato ko ti irga mali da bar situ ko nan buto da aka ke san ni kana je jo toko fa ma ni minan ke nya aramanne o jala sa kul kul le si ne minan ke nya aramanne jala sa kul kul le si ne tawo kana itinang ne ba e faida gudda na kama kanaf tawo kana kana masini taga si sa turetti akati tinabbe ko forame tinabbe yo rabiyon de fame u fame tawo kun toko ma ni tanane imbadu kille sa ni imbadu aske sat tikira ta cha kanaf malim nu gargara nyata minan kana ti nu gargara nyata minan kana ti hola minan kun mo nyata na arga te malta sirriti ro tole baaye buwa kulkullu buwa gari mu kenna ide yada tole ga bolama baaye sigalate fanna ka ko namuda de dure to konti uji sirra barbada mu uji mata buto uji te jirta na jabato garo jike yera shi